Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota Halima Oro Tube, welcome. Ashama, harka fuunee hundi keessanuu. Oromotiya qaalii, bakkuma jirtan maratti nagaaf rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Xiqqaa guddaa osoo hin jenne, amantii, kutaa, gandaa osoo wal hin qoonne, hundi keenna tokko, hundi keenna obboleeyyanii, obboleettii, obboleessaa. Akkam jirtan? Nagaa jirtanii, hordoftoota kiyya? Egaa hordoftoota kiyyaa, warroonni hanga ammaa maatii naa taatanii jajjabsitan, galatooma, galanni keessan dachaa haa ta'u isiniin jedha. Naaf jiraadhaa, umurii dheeradhaa, nagayaa fi fayyaa gammachuu keessa jiraadha isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa, viidiyoon irra qabadhee dhufe Ustaaz Abu Musaabiin namni hin beekne hin jiru. Ustaaz Abu Musaab, gammachuun isaanii gammachuu kennaa. Nama kamuu, ka ilma argatellee, ka abbaa manaa argatellee, ka haadha manaa argatellee, hundi keessanuu baga gammaddan isiniin jedha. Akkuma san gammachuun nama hundaatu gammachuu kiyyaan akka mataa kiyyaatitti jechuudha. Maashaallah, tabaarakallah. Mabruuk Abu Musaabi, baga gammaddanii. Ilmi keessan ka guddatee aayyaa abbaa jedhee galma guddaa ga'ee mul'atu Rabbi isiniif haa taasisu. Maashaallah, tabaarakallah, baga gammaddanii. Ilma dhiiraa argadhe jedhanii viidiyoo isaan waraaban argee. Maashaallah, tabaarakallah, mabruuk, mabruuk, alf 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 marra mabruuk, mabruuk, baga gammaddan. Rabbiin ilma diinii, ilma Qur'aana, ka waa mara itti gammaddan Rabbiin isiniif haa taasisu. Maashaallah, tabaarakallah, Allahu akbar, waan baay'ee namatti toluudha. Baga gammaddan, Ustaaz Abu Musaabi. Maashaallah, tabaarakallah, Rabbiin ilma guddatee bakka guddaa ga'ee, bakka isin yaaddan, bakka isin hawwitan kamuu galma guddaa ga'ee isiniif mul'atu Rabbi isin haa taasisu. Maashaallah, baga gammaddanii, gammachuun keessan gammachuu kenna isiniin jedha. Nama kamiyyuu, hunda keessanuu jechuudha, xiqqaa guddaa osoo hin jenne, hunda keessaniifuu baga gammaddanii. Abbaa manaa argatellee, akkuma dura jedhe san, hunda keessan kan argitanillee Rabbiin ilmoo isiniif haa kennu, abbaa manaa argitanillee Rabbi abbaa manaa isiniif haa kennu. Viidiyoo dubbadhu keessatti du'aayii ani hin dhiisu. Du'aayiin waa maraaf barbaachistuudha. Akkuma san waan obboleessa ofii jaalattu obboleessa keetiin jaaladhu jedha. Akkuma san du'aayii, akkuma afaan kiyyaa, Rabbiin horroota ilma hin qabne Rabbiin isiniif haa kennu, ka abbaa manaa gaarii dhabda Rabbiin abbaa manaa gaarii isiniif haa kennu, ka isinit jallate Rabbi isiniif haa qajeelchu. Akkuma san dhiirri illee Rabbiin haadha manaa gaarii saaliyaa Rabbiin isiniif haa kennu. Hunda keessaniifuu du'aayii isiniif godha inshaallah. Ka namaa kennu Rabbi, ilmi namaa musababaadha malee, ka du'aayii san yaada muraada namaa guutu Rabbi. Yani waan Rabbiin beekanii, Rabbiin afaanuma namaa kana keessa nama milkeessa jechuudha. Onnee qulqulluu yoo du'aayii namaa godhan, ka namaa kennu Rabbi. Kanaafuu nama waanyuun hin barbaachisu, nuti musababaadha. Kanaafuu Rabbiin yaada muraada isiniif haa guutu hunda keessan, hordoftoota kiyya. Akkuma yaada kiyya, egaa viidiyoo Abu Musaabii viidiyoo kiyya kanatti aansee dhageeffatuu dandeettanii. Hordoftoota kiyya, baga gammadanii. Rabbiin ammallee isaan haa gammachiisu addunyaa fi aakiraa, waa hundaanuu jechuudha. Akkuma san egaa hordoftoota kiyya, warroonni hanga ammaa na jajjabeessitanii maatii naa taatanii na hordofaa jirtan, galatoomaa, galanni keessan dachaa haa ta'u. Yoomiyyuu naaf galatoomaa, naaf jiraadhaa, argi keessan fayyaa haa argatu. Nama kabajuun ofumaa fi namni nama kabaje kabajamaadha. Namni nama tuffatellee ofuma tuffate jechuudha. Rabbiin isin haa kabaju, kabajama, bakka deemtanitti, bakka jiraattan hundatti. Hunda keessan wal jajjabeessa, ana bichaa miti, wal haa jajjabeessinu. Biyyuma namaa kana keessa taa'u umrii dheeraa fixuu miti, nama biyyatti illee waa dalageetiniin biyya ofii keessa gattaa'eetiniin jiraatu Rabbiin nu haa taasisu. Galatooma hunda keessaniifuu. Wanta Muslima taatan, nama lammii Itoophiyaa kamuyyuu osoo waliin tuffatiin, osoo amantaan, kutaan, gandaa osoo waliin qoodiin, wal jajjabeessaa, wal guddisaa. Akkuma san YouTube viidiyoo kiyyallee isinitti toluu baatullee, viidiyoo kiyya hanga dhumaa laalaa, sa'aatillee akkanaaf guutu naaf taasisaa. Hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Warroonni hanga ammaa na jajjabeessaa turtan, waa maraanuu galatooma, galanni keessan dachaa haa ta'u, harkeessan fayyaa isinii haa argatu, kabajama isiniin jedha. Sa'aatii irraa nama jalaa kaasa jechuudha waggaa ga'e. Kanaafuu dalagama dalagaa tumaanii banaatii dhiisaa, sa'aatii naa guutaa samoona kana waan jettanii, jajjabaadha isinii jedha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoo gara viidiyoo Abu Musaabii tarraa nagaan naa tura. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti baay baay isiniin jedha. Wabarakaatuh. Kiyya. Assalaamu Alhamdulillah, alaikum warahmatullahi wabarakatuh. alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Abu Mus'ab jedhama. Oromoon marti ni beeytanii. Itti aansee